teenya jalqabaatiin Itoophiyaan dhimma liqaa yuuroo boondii doolaara biliyoona 1 irratti garee abbootii qabeenyaa waliin waliigaltee duraa irra gahuun ibsame. Gaanaatti aansee biyya liqaa kaffaluu dadhabde jedhamu maqaan isii kan bade Itoophiyaan marii diigamaa ture booda yeroo jalqabaatiif waliigaltee duraarra geessee jedha Reuters. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin Raashiyaa dabalatee agarsiisni humnoota qilleensaa biyyoota 5 magaalaa Bishooftuutti gaggeeffamuufi jedhame. Agarsiisni humna qilleensaa kun muddama baha Afrikaa keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jiru wal qabatee ergaa cimaa dabarsuudhaaf kan yaadame akka ta'e ibsameera ni dhageessu. Oduu itti aanuun Alii Ahmad kilabii kubbaa miilaa Noorwiichiif taphachuufi jedhame. Dargaggeessi Oromoo garee biyyaalessaa Vaankuuver keessatti goolii baay'ee galchuudhaan maqaa horate Aliin amma garee Awurooppaa galuudhaaf akka jiru ibsame bal'inaan dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin immoo guyyaa kaleessaa pirezidaantiin Venezuelaa to'atamuu hordofee pirezidaantiin Ameerikaa Venezuelaa akka bulchan beeksisan. Gama biraatiin waraanni Venezuelaa harka akka hin kennine yoo mirkaneessu taateen kun addunyaa rifaasisee biyyoonni hedduun deebi'ii laachuu irratti argamu. Weerara Ameerikaatii fi qabamuu pirezidaantichaa booda bakki amma pirezidaantiin itti hidhamee ibsameera bal'inaan dhageessu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olii Global Media. Oduu odeeffannoo teenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Itoophiyaan dhimma liqaa yuuroo boondii doolaara biliyoona 1 irratti garee abbootii qabeenyaa waliin waliigaltee duraa irra gahuun ibsame. Gaanaatti aansee biyya liqaa kaffaluu dadhabde jedhamu maqaan isii kan bade Itoophiyaa marii diigamaa ture booda yeroo jalqabaatiif waliigaltee duraarra geessee jedha Reuters. Haaluma kanaan mootummaan Itoophiyaa waggaa 2 oliif liqii hir'isuudhaaf yaalaa turu akkasumas ammoo waggaa 1 oliif yuuroo boondii kaffaluu dadhabuudhaan marii fi atakaaroon liqeessitootaaf mootummaa Itoophiyaa jidduutti deemaa tureera. Liqaa kaffaluu biyyattiitiin wal qabatee ammoo mariiwwan baay'een amma dura adda citaa turaniiru. Ta'us boodarra guyyaa kaleessaa dhaabbilee liqii dhuunfaa yookaan ammoo private creditors muraasa waliin waliigaltee bu'uuraa yookaan ammoo agreement in principle irra ga'uun ibsameera. Kun marii bara dabre diigame yookaan ammoo adda cite booda deebi'ee waan milkaa'edha jedhame. Akka ministeerri maallaqaa biyyattii hubachiisetti yoo ta'e mariin kun kan gaggeeffamee fi waliigaltee kan ga'ame muddee 23 haga gurraandhala takkaa jidduutti ture. Kanaanis abbootii boondii waliin mariin sirnaa kan gaggeeffame yoo ta'u koreen gorsaa kun abbootii qabeenyaa dhaabbilee boondii bara 2024 keessaa parsantii 45 ol kan of keessatti qabate akka ta'e ibsameera. Itoophiyaan gurmaa'insa haarawaa kana yeroo gabaabaa keessatti bara 2026tti hojiirra oolchuuf kaayyeeffattee akka jirtu ibsame. Akka ministeerichi jedhutti mariin kun haalawwan faayinaansii ijoo gurmaa'insa boondii irratti qajeelfamaan waliigalteerra ga'ameera jedhan. Itoophiyaan muddee 2023 keessa boondii kana irratti kaffaltii dhalaa yookaan interest coupon doolaara miliyoona 33 kaffaluu dadhabdee turte. Kanaafuu boondii idil addunyaa kaffaluu dadhabuun ishee ifatti labsameera. Kanaanis Gaanaa booda biyya Afrikaa tan boondii idil addunyaa irratti default taate yookaan kaffaluu dadhabde Itoophiyaadha jedhamu maqaan biyyattii bade. Boondiin kun ifatti kan laatame bara 2014 yoo ta'u xumurri isaa immoo muddee 2024 ture. Ta'us Itoophiyaan doolaara miliyoona 33 baasuu hin dandeenye. Ministeerri maallaqaa Itoophiyaa gama isaatiin akka ibsetti waliigalteen ammaa kun sagantaa IMF waliin wal simaa jedhan. Akkasumas ammoo seera comparability of the treatment yookaan ammoo kan biyyoota liqii kennan fayyadaman waliin ni deemaas jedhan. Gareen biyyoota liqii kennanii kun kan hoogganamuunis Chaayinaa Faransaay akka ta'e ibsame. Haala faayinaansii irratti waliigalame wal qabatee mormiin akka hin uumamneef akkasumas ammoo liqiin Itoophiyaa yeroo dheeraadhaaf itti fufiinsa akka qabaatu koree liqeessitootaatiif kan dhiyaate ta'uu ministeerri maallaqaa Itoophiyaa hubachiiseera. Oduu biraatiin
Raashiyaa dabalatee agarsiisni humnoota qilleensaa biyyoota 5 magaalaa Bishooftuutti gaggeeffamuufi jedhame. Agarsiisni qilleensaa kun muddama baha Afrikaa keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jiru wal qabatee ergaa cimaa dabarsuudhaaf akka yaadames himame. Haaluma kanaan ayyaana hundeeffama waggaa 90ffaa humna qilleensaa Itoophiyaa sababeeffachuudhaan kan Raashiyaa dabalatee agarsiisni humnoota qilleensa biyyoota 5 Bishooftuutti gaggeeffamuudhaaf akka jiru gabaafameera. Agarsiisichi ammajjii 15 haga ammajjii 19 bara 2018tti Bishooftuutti akka gaggeeffamu humni qilleensa Itoophiyaa beeksiseera. Agarsiisa sanarratti humnoonni qilleensaa Itoophiyaa, Raashiyaa, Gamtaa Emireetota Arabaa yookaan UAE, Morookoo fi Riippaabilikni Cheek ni hirmaatu jedha. Humni qilleensa Itoophiyaa ibsa baaseen akka beeksisetti ayyaanni hundeeffama waggaa 90ffaa dhaabbatichaa mata duree humna qilleensaa Itoophiyaa mallattoo bilisummaaf tokkummaa jedhuun kabajama. Ayyaanicha wal qabatee adeemsa waggoota 90 keessatti birmadummaa biyyaa kabachiisuurra darbee ergama nageenya kabachiisummaa idil addunyaa irratti alaabaa biyyattii ol qabuudhaan hojiiwwan humni qilleensaa hojjetee fi injifannoowwan galmeessise ni yaadatamu. Agarsiisa humnoota qilleensaatii fi sagantaawwan yaadannoo garaagaraatiin dabalataatti agarsiisni teeknooloojii aveeshinii qaama ayyaanichaa ta'uunis ibsameera. Agarsiisa teeknooloojii aveeshinii kanarratti daandii qilleensa Itoophiyaa dabalatee dhaabbileen aveeshinii Chaayinaa, Indiyaa, Ameerikaa fi Afrikaa kibbaa ni hirmaatus jedhameera. Agarsiisa sanarratti dhaabbileen teeknooloojii aveeshinii biyya keessaaf alaa 25 ol ta'an oomisha isaanii akka dhiyeessanis ni eegama. Agarsiisni humna qilleensaa amma jedhame kun ammoo muddama baha Afrikaa keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jiru wal qabatee ergaa cimaa dabarsuudhaaf akka yaadame tilmaamameera. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana dhimma galaana diimaatiin wal qabatee Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti muddama cimaatu gaggeeffamaa jira. Biyyi humna qilleensaa waan jedhamu hin qabne Eertiraan gama qilleensaa kanaan Itoophiyaa akka sodaattuuf doorsisa ta'uu malaanis yaaddoo xiinxaltootaati. Oduu biraatiin Ali Ahmad kilabii kubbaa miilaa Noorwichiif taphachuufi jedhame. Dargaggeessi Oromoo garee biyyaalessaa Vancouver keessatti goolii baay'ee galchuudhaan maqaa horate Aliin amma gara Awurooppaatti galuudhaaf akka jiru ibsame. Haaluma kanaan taphataan kubbaa miilaa cimaadha jedhame Ali Ahmad garee Norwich Citytti makamuudhaaf akka jiru miidiyaaleen idil addunyaa gabaasan. Akka gabaasaaleen Kaanaadaa fi Ingiliz irraa baha mirkaneessanitti taphataa cimaan Vancouver Whitecaps kan ta'e Aliin garee Champions League guddicha England Kaanaarisoota waliin waliigaltee irra ga'uudhaaf dhiyaateera jedhu. Taphataan sarara jidduu ganna 25 kun qorannoo fayyaatiif gara England akka deeme kan ibsame yoo ta'u Norwich City waliin kontiraata waggaa 2 mallatteessuudhaaf qophaa'eera jedhameera. Dhimmi kun ammallee xumura irra akka hin geenye gaazexaaleen ispoortii biyyoota lamaanii jechuun Kaanaadaa fi UK mirkaneessaniiru. Maarsariitiin oduu biyya keessaa Ingiliz Pink An kan jedhamu akka gabaasetti gareen Ingiliz laafintiin isa mudachuu yaadachiise Ali Ahmad garicha keessatti jijjiirama guddaa ni fida jedhamee akka tilmaamamu hubachiiseera. Gama biraatiin gaazexaan Transfermarkt akka gabaasetti gareen Whitecaps kan Kaanaadaa inni taphachaa fi ture yeroo ammaa kana Ali garee warra Ingiliz tanaaf dabarsuudhaaf jecha kaffaltii doolaara miliyoona 3 olii akka argatu eere. Kaffaltiin kun garuu xiqqaadha jedha gaazexaan kun ta'us baay'ee kan nama ajaa'ibu Ali Ahmad yookaan dargaggeessi Oromoo kun garee Awurooppaa waliin taphachuudhaaf fedhii guddaa waan qabuuf dhimma maallaqaa kanaaf guddoo bakka hin kennine jedheera gaazexaan kun. Osoo dubbannu waggaa tokko dura harmeen Ali ilmi isii guyyaa tokko garee Awurooppaa keessatti arguun abjuu guddaa isii ta'uu BBC Afaan Oromootti himtee turte. Ammatti gareen Kaanaadaa Vancouver Whitecaps kontiraanni Ali waliin qabu xumuramutti waan dhiyaateef taphataa isaa cimaa kana garee Awurooppaatiif dabarsee kennuuf dirqameera. Dargaggeessi Oromoo Kaanaadaatti dhalatee fi garee Osfaanaa keessatti taphachaa ture kun as dhiyoo garee biyyaalessa Kaanaadaa Vancouver keessatti ga'umsa cimaa agarsiisaa jiruun maqaan isaa guddoo leellifamaa tureera. Keessuma taphoota inni amma dura Meesii waliin taphate hedduu irratti namoonni akka isa ilaalanii fi ija isa irratti deeffatan ta'eera. Aliin garee Vancouver Whitecaps shaampiyoonaa Kaanaadaa injifachuudhaan xumura waancaa MLS'if akka ga'u namoota godhan keessaa
isaa tokko tureera. Dargaggeessi ganna 25 Aliin barri dorgommii dabre jechuun 2025 isaaf bara dorgommii milkaa'aa ture jedha gaazexaan Kaanaadaa. Alii Ahmad bara 2025 taphoota 39 taphate irratti gooliiwwan 4 ol galchuun kubbaawwan 13 ol ammoo mijjeessee kennuu danda'eera. Kanaanis jajameera. Gaazexaan Transfer Market akka gabaasa isaatiin jajeetti yoo ta'e Aliin dhugumatti kubbaa saffisaan gara fuula duraatti tarkaanfachiisuudhaan humna guddaa qaba jedheera. Alii Ahmad dhumarra garee kubbaa miilaa jidduutti laaffateef abdii ta'uun itti makamuudhaaf akka jiru Pinkaan gabaasa isaatiin mirkaneessa. Oduu teenyaa xumuraatiin guyyaa kaleessaa pirezidaantiin Venezuelaa to'atamuu hordofee pirezidaantiin Ameerikaa Venezuelaa akka bulchan beeksisan. Gama biraatiin waraanni Venezuelaa harka akka hin kennanne yoo mirkaneessu taateen kun addunyaa guutuu rifachiisuu hordofee biyyoonni hedduun pirezidaanti Tiraamp qeeqaniiru. Haaluma kanaan Ameerikaan pirezidaantii Venezuelaa haadha warraa isaa waliin to'annoo jala oolchuu kan beeksifte guyyaa tokko dura ture yookaan halkan tokko dura ture. Akkuma kaleessa guutuu gabaafamaa ture Ameerikaan haleellaa waraanaa cimaa gaggeessiteen pirezidaantii Venezuelaa kan ta'an Nicolas Maduro to'annaa jala oolchuu pirezidaantii biyyattii kan Ameerikaatu mirkaneesse. Tiraamp dhimma kana ilaalchisuun ibsa kennaniin Ameerikaan Nicolas Maduro haadha warraa isaanii waliin qabuudhaan Venezuelaa keessaa fuuteetti jechuun edallee irra deebiin ibsa kennanii mirkaneessan. Hoogganaan Venezuelaa halkan tokko dura Ameerikaadhaan qabame kun amma mana hidhaa eegumsa cimaa qabuutti akka argamu gabaasni ganamaarraa bahee ni mirkaneessa. Xiyyaarri pirezidaantii Venezuelaa qabate eda halkan Maduro fi haadha warraa isaa walumaan fuudhee New York buufata xiyyaaraa waraanaa Stewart Air National Guard Base jedhamuun kan beekamutti akka qubate ibsameera. Achi booda akka gabaasaaleen Ameerikaa bahan agarsiisanitti Maduroon jiddugala tursiisa Brooklyn yookaan ammoo Metropolitan Detention Center in Brooklyn kan jedhamutti akka geeffame ibsame. Jiddugalli kun bakka hidhamtoonni maqaa guddaa qaban keessatti hidhamanidha. Maduro fi haati warraa isaanii Flores sanbata ganama ture magaalaa guddoo biyyattii Caracas irraa helikopteraan gara Ameerikaatti kan geeffaman. Pirezidaantiin kun qabamuu hordofee manni murtii olaanaan Venezuelaa yeroodhaaf pirezidaantii itti aantuu biyyattii aangoo akka qabatan ajaja dabarseera. Manni murtii Venezuelaa murtee sana murteessus garuu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhimma kana ilaalchisuun eda ibsa kennaniin hamma mootummaan ce'umsaa nagaa qabeessa sirriif seera qabeessa ta'e hundaa'utti Ameerikaan Venezuelaa ni bulchiti jedhan. Tiraamp gama isaaniitiin dhaabbilee boba'aa Venezuelaa caccaban Ameerikaan tolchuudhaan akka galii argamsiisan ni gootis jedhan. Weerara Ameerikaan Venezuelaa irratti labsite hordofee Venezuelaan labsii yeroo muddamaas labsiteetti. Weerara waraanaa kana biyyattiin balaaleffachuudhaan hoogganaan biyyattii ammatti pirezidaantii Maduro qofa akka ta'e pirezidaantii itti aantuun biyyattii amma aangoo qabatan ibsaniiru. Hidhamee Ameerikaa geeffamuu pirezidaantii Venezuelaa kana hordofee abbaan alangaa Ameerikaa Pam Bondi Maduro fi haati warraa isaanii New York keessatti himannaan irratti banameeraa jedhan. Ta'us garuu ajajaan waraana Venezuelaa abadan pirezidaantiin keenya qabamus nuti harka hin kennannu jedhan. Ameerikaan haleellaa biyyattii irratti raawwatteen pirezidaantiif haadha warraa isaanii to'achuu erga ibsitee booda ministeerri ittisaa Venezuelaa ibsa kennaniin qaamoleen hidhannoo qaban hundi akka bobbaafaman ajajan. Adriinoon nu haleelaniiru weerara hamaa nurratti raawwataniiru garuu harka nu kennachiisuu hin danda'an jechuun hubachiisan. Ameerikaan gama isheetiin erga pirezidaantii Maduro to'attee booda haleellaa itti fufuudhaaf fedhii akka hin qabne ibsiteetti. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Marco Rubio haleellaan tasuma ittiin fufuu jedhan. Ameerikaan erga bara 1989 Paanamaa irratti tarkaanfii waraanaa fudhatte as Ameerikaa kibbaatti haleellaa akkasii raawwatte akka hin beekne ibsameera. Amma dhumarraa pirezidaantiin Venezuelaa Nicolas Maduro qabamee Ameerikaa geeffamuu ilaalchisee biyyoota addunyaa biraa irraa yaanni adda addaaf qeeqni guddaan Tiraampiin mudateera. Haaluma kanaan ministeerri muummee UK Keir Starmer bulchiinsi Nicolas Maduro xumura argachuu isaatiif gadda tokkollee akka hin qabne ibsanii garuu ammoo giddu seentummaa waraanaa fudhatame seera idil addunyaa cabseera moo hin cabsine kan jedhu keessa galuu hin fedhu jedhan. Gama biraatiin dhimma kanaaf Raashiyaanis deebii kenniteetti. Ministeerri haajaa
alaa Raashiyaa Ameerikaan tarkaanfii ishee keessa deebitee ilaaluun pirezidaantii biyya walabaa seeraan filatamee fi haadha warraa isaa haa gadhiiftu jedhan. Venezuelaaf Ameerikaa jidduutti ammoo mariin akka barbaachisu Raashiyaan hubachiifteetti. Dhimma kana ilaalchisuun Chaayinaanis deebii mataa isii kennite. Ministeerri haajaa alaa Chaayinaa weerarri Ameerikaa akka malee rifachiisaadha jedhe. Ameerikaan humna isheetti fayyadamuu cimsitee akka balaaleffattu Chaayinaan hubachiifteetti. Seera idil addunyaa akka kabajamuus gaafatteetti Chaayinaan.